Leko. Oko ante malta cosa tertera alta na sodaachiste akka tiisna buufadha. Oko. Mama na keditti. Sorry ko buko. Oko sareko. Jiruko. Oye lupu. Ati anaaf waa hunda koo dhabeettamni. Yeroo baay'ee yaadni koo guyyaa kan dharraa kan akkamitti dhufti jedhee eeguudhayyu. Har'ammoo rabbi jedheeti guyyaan kun dhufeera. Haga maleen kirkiraa jira, hollachaan jira hedduu argaa jirtanatti fakkaata jechoon illee na ilaa babbadaa jiru. Tarii naqaaneessaa gaasa jedheen ree gaafii ofitti gaafintini dhiisuudhaan isa hafu isi. Anti kana laphee kun afuuftu. Wanta naaf iddee har'a kanaafin si barbaade jettee natti himte isa booddee. Yeroo hedduu deebi'eera. Dhugaa miira kana akkasitti baasanii ibsuun ni ulfaata. Yoo duratti yoon kana yaadu garuu hedduu salphaan seerra garuu hedduu natti cime. Jireenya koo guutuu gargara bukkeetti si argee ganamarree gaafan hirribaa ka'u ija kee keessa ilaaluu barbaade. Si waliin jireenya gammachuu qabu jiraachuu barbaade. Naaf eeyyamtaa? Maalli kun gabaree? Gabaree dhugdaan kun dhugaa waaqa. Eessatti dubartii dhiiraa bee jilbeeffattee warqii godha. Anatti nimtu keessaan afuuftu. Dhugaa rabbii kibsiidhaan toola dintaa foonaa dhaqu. Itti galmee kun immoo itti galuu didee. Kottaa baay'isawwee kun qalabatii miti. Dhaga'i.